jirtu kun iddoo jiran hundumaarraa iddoo filatamaadha. Iddoo biraa guyyaa 1000 olurra oobdii mana kee keessa guyyaa tokko, guyyaa kumaaf guyyaa tokko ooluu naa wayyaa jedhe. Iddoo argadhee taa'ee akka keessan kana jedha miti. Balbala mana Waaqayyoo koo dura ijaajjuun filadha. Warri iddoo argattanii teessanii mee galata Gooftichaaf. Oobdii mana isaa keessa yaammuun oolu na gammachiisa. Na gammachiisa. Na gammachiisa. Nagaan koo inni guddaa faara galfiin koo mana isaa keessa, abeet abeet, oobdii isaa keessa, gooftaa koo keessa utuun isaa qabu anomaa hin dhabu. Madda nagaa kootii inni anaaf an nagaa hin dhabu. Utuun isaa qabu anomaa hin dhabu. Madda nagaa kootii inni anaaf an nagaa hin dhabu. Oobdii mana isaa keessa yaammuun oolu na gammachiisa, anananani na gammachiisa, na gammachiisa. Nagaan koo inni guddaa faara galfiin koo mana isaa keessa, oobdii isaa keessa, gooftaa koo keessa utuun isaa qabu anomaa hin dhabu. Madda nagaa kootii inni anaaf an nagaa hin dhabu. Utuun isaa qabu anomaa hin dhabu. Madda nagaa kootii inni anaaf an nagaa hin dhabu. Nama isin bira jiruutiin nagaa fuutee baata'edha. Itti himaa, namni nagaa dhabaa jiru jira, nagaa fuutee galta'edha itti himaa. Irra deebi'aa ammallee harkisa qabaa urgufaatii nagaa fudhattee galtaa jedhaati. Nagaan si argateera. Utuun isaa qabu anomaa hin madda nagaa kootinni, madda nagaa kootinni anaaf an nagaa hin dhabu. Utuun isa qabume, utuun isaa anomaa hin dhabu. Madda nagaa kootinni, madda nagaa, hallelujah, inni anaaf an nagaa hin dhabu. Utuun isa qabu yee, utuun isa qabu anomaa hin madda nagaa kootii, madda nagaa. Afaan saqqadhaa dubbadhaa kame Yesuus kana jecha naate an nagaa hin dhabu. Utuun isa qabu, utuun isa qabu anomaa hin madda nagaa kootii, madda nagaa kootii inni anaaf an nagaa hin dhabu. Utuun isa qabu ani, utuun isa qabu anomaa madda nagaa kootii, madda nagaa kootii inni anaaf an nagaa hin dhabu. Iddoo bira guyyaa 1000 ooluu komannaa oobdii mana isaa keessa guyyaa tokko ooluutu naaf nagaa naaf kennaa. Harka isaarra baree harki ormaa naan beela nan baasu. Argachuuf dhabuun jaalallee koo Yesuusitti naan adda nan baasu. Utuun isaa qabu anomaa hin madda nagaa kooti, madda nagaa kooti inni anaaf an nagaa hin dhabu. Utuun isa qabu yee, utuun isa qabu anomaa hin. Madda nagaa kooti, madda nagaa kooti inni anaaf. Iddoo biraa guyyaa 1000 ooluu komannaa. Abeet. Oobdii mana isaa keessa guyyaa tokko ooluutu naaf nagaa naaf kenna. Harka isaarra baree harki ormaa naan beela nan baasu. Argachuuf dhabuun jaalallee koo Yesuusitti naan adda nan baasu. Adaamaa koo akkasimee dubbiin sagaleetti gadi qabaa, Yesuusiif ilillee dabalaa baay'isaa. Haleluuyaa! In jajanna, hin waaqessina, Yesuus Kiristoosiif galata daballee laanna. Itti dabalaamee nagaamu galata keessanii. Otoon isaa qabu anumaa hin nabu, madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa hin nabu. Otoon isaa qabu otoon isaa qabu anumaa hin, madda nagaa kooti, madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa hin nabu. Sagalee dabalame, otoon isaa qabu anumaa hin nabu, madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa hin nabu. Oobdii mana isaa keessa yaammuun oolu na gammachiisa. Na gammachiisa, anananani, na gammachiisa. Oobdii mana isaa keessa yaammuun oolu na gammachiisa. Abeet abeet, na gammachiisa, na gammachiisa. Mee sagalee dabala. Oobdii mana isaa keessa yaammuun oolu na gammachiisa, anananani, na gammachiisa, na gammachiisa. Iddoo bira guyyaa 1000 ooluu komannaa. Oobdii mana isaa keessa guyyaa tokko ooluutu naaf nagaa naaf kenna. Harka isaarra bare harki ormaa naan beela nan baasu. Argachuuf dhabuun jaalallee koo Yesuusitti naan adda nan baasu. Otoon isaa qabu anumaa hin nabu. Madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa. Sagalee dabalaa, otoon isaa qabu anumaa hin nabu. Madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa. Ituun isa qabu, otoon isa qabu anumaa hin nabu. Madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa hin. Ituun isa qabu, otoon isa qabu anumaa hin nabu. Madda nagaa kooti inni anaaf, an nagaa. Faana miila keenyaan dhaabannee madda nagaa keenya Yesuusii waaqessina. Harka walitti buusaa, ilillee dabalaa, galata baay'isaa. Ani niisu dorgommee koo amma fudhutti gonfoo koo amma andara lafaati an dhugaa baatu gooftaati. Ani niisu dorgommee koo amma fudhutti gonfoo koo amma andara lafaati an dhugaa baatu gooftaati. Ani niisu dorgommee koo amma fudhutti gonfoo koo amma andara lafaati an dhugaa baatu gooftaa. Ani niisu dabali, sagalee dabalaa. Ani niisu dorgommee koo amma fudhutti gonfoo koo amma andara lafaati an dhugaa baatu gooftaati. Doorsisa diinaa hin sodaadhu, Iyesuus gachaana kooti. Dukkanni sennaa jiraati, Iyesuus naaf ifa kooti. Doorsisa diinaa hin sodaadhu. Kooti, ifa kooti, ifa kooti. Ani niisu dorgommee koo amma fuudhutti gonfoo koo amma andaara lafaati an dhugaa baatu gooftaati. Ani niisu dorgommee koo amma fuudhutti gonfoo koo amma andaara lafaati. Haleluyaa! An dhugaa baatu goof ani niisu dorgommee koo amma fuudhutti gonfoo koo amma andaara lafaati an dhugaa baatu gooftaati. Dorsisaa diinaa hin sodaadhu, Iyesuus gachaana kooti. Dukkanni seenaa duraati, Iyesuus naaf ifa kooti. Dorsisaa diinaa hin sodaadhu, Iyesuus gachaana kooti. Dukkanni seenaa duraati, Iyesuus naaf ifa kooti. Ifa kooti, ifa kooti, ifa kooti, ifa kooti. Itti dabalaa, galata dabalaa, ashuu galata baay'isee. Barkaan finne ani galataan qaba, waan asiin jedhu maaliifan naba. Nkuteessite maree diina koo na duraa jigee gaarri yaarikoo. Obarkaan finne an galataan qaba, waan asiin jedhu maaliifan naba. Unkuteessite maree diina koo na duraa jigee gaarri yaarikoo. Sina galatu, sina galatu, sina galatu gooftaa. Dadhabeen jedhu afaan koo yeroo hundumaa faarfata. Sina galatu, sina galatu, sina galatu gooftaa. Dadhabeen jedhu afaan koo yeroo hundumaa faarfata. Of harkaan finne an galataan qaba, waan asiin jedhu maaliifan nabaa. Of harkaan finne an galataan qaba, waan asiin jedhu maaliifan nabaa. Unkuteessite maree diina koo na duraa jigee gaarri yaari koo. Sina galatu, sina galatu, sina galatu gooftaa. Dadhabeen jedhu afaan koo yeroo hundumaa faarfata. Sina galatu, sina galatu, sina galatu gooftaa. Dadhabeen jedhu afaan koo yeroo hundumaa faarfata. Dabalaa galata Yesuusiifi. Ani niisu dorgommee koo amma fuudhutti amma andara lafaati. Doorsisaa diinaa hin sodaadhu. Dukkanni seenaa jiraati. Ifa kooti, ifa kooti. Haleluuyaa. Ilaal, doorsisa hin sodaadhu jechuun amma jira jechuudha. Wanti nama doorsisu jira jechuudha. Kanaafiti jira garuu hin sodaadhu. Nagaa hamaa yoo anan jedhu kiisii keessanitti harka naqadhaatii aniyyuu hin sodaadhu jedha. Kan akkas jennu sokosan qabannee misaayiliidhaan miti. Lolaan keenya gararraadha. Doorsisaa diinaa hin sodaadhu. Dukkanni seenaa jiraati. Akkas jechuudha. Dukkannis jira jechuudha. Laal, amma nuti waan biyyi nagaa ta'eef biyya nagaa keessa jiraanna miti. Ituuma biyyi nagaa hin qabaatiin nagaatti jiraanna. Nagaan keenya Yesuus waan ta'eef jechuudha. Bas bakka biyyi nagaa dhannee bashannannee biyyan nagaadhaaf nagaatti jiraanna utuu hin taane, yoo biyyi nagaa hin taanes namni Yesuus hin qabu biyyuma nagaa hin qabne keessa nagaatti jiraata. Garaagarummaa keenyatu kanadha. Ifti hin jiru, ifa bade, dukkana jedhama miti. Mesmaa tam goona jedhama miti. Pheenxeen sijjammar ifadha. Ati ifa. Dukkanatti gadi baatee ibsita malee, ifa kee sirraa fudhatu malee, dukkana baqatteetu basmaa dukkanaa akkam godhata. Dukkana keessa ifa kee wajjiniin ifatti jiraata. Lola dhibe mitiim, hin lolamtam, hin mo'amtu malee. Garaagarummaa keenyatu kana. Kanaaf Iyesuus gaachana kooti gaafa jennu arraba duwwaa nan callume inni irra Iyesuus gaachana kooti dukkanis ennee miti, itti amannee beeknee dubbachuu. Baga gammaddanii, dukkana kee irratti ifti guddaan dhufeera. Kanaaf Waaqayyoon yeroo waaqessinu kibbeetu nu faarfachiisa jettanii eettee kibbee hin eegin. Ani Waaqayyooma koo waaqessa. Atis Waaqayyooma kee waaqeffatta. Naamunaafin as dhaabadha malee bakka sii bu'een ol utaala, bakka isa sanaa, amma immoo bakka ishee kanaan ol utaalee galateeffadhee, amma immoo bakka isa kanaan ililchee miti ani. Isa naaf oolame ililchees, faarfadhees, utaalees hin fixu an. Kan kooti kun. Ati immoo an kee akkuma barbaaddetti. Anaafuu ammoo kana naa oolee, inni kun iyyuu itti guddata Waaqayyotti yoo jettee dhimma keeti inni kun. Isa kana miti, an amma si ooyisuun dhufe miti, ergaan qaba. Nagaama si ooyisuu yoo ta'e aduu lala kanaa nu fixe ooyisee. Isa miti amma dubbiin kan koo. Ho'isuu miti. Isuma naa gale, isa naa dhufe, isa naa ife kanan dubbadha. Kan na caalaa ifeef as keessa jira. Kan na caalaa oolameef tokko si mataa keeti. Kan du'a oole tokko si kanadha. Kan Waaqayyo gargaare tokko si. Inni isheen dubbattu kun mana kooyyuu jira kan jedhu as keessa jira. Anu achi ba'een hin dubbanne malee, ani iyyuu achiin hin baane malee, ilillee narraa numu, galataa narraa numu kan jedhu tokko sidha. Horra sabi bibi'aa sabi libaas. Waaqeffannaan keenya ho'isuuf miti. Isa nu oolametu nu maraacha. Isaanuu nurraa galuu dide. Isaanuu nurraa hin dhumu. Aniin si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa keen jajadha. Oolmaan kee danuudha. Kan mana koo jiru baay'ina araara keef safuudha kananarra jiru. Si waaqeessa abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Si waaqeessa abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Warri isa waaqessuuf uumamtanii. Ani galata koofan uummadheedha. Naafa nagadu jedhe miti. Dhaqee qonnaa naafa qotuufan uummadhe jedhe. Isa dhimma keenya ittiin jiraachuuf hojjetan. Waaqayyo anaaf siin garuu galata isaaf nu uummate. Warri irraaftanii galata qabdan goofticha jejadha. Kamimeen kamni isaa isa kam kan bira darbamu, gargaaraan akka keessattuu gonkumaan argamu. Eessarraa jalqabeen eessatti kan kee xumurrisa? Fagootii na fiddee waa'een kee na ajaa'ibsiisa, na raajeeffachiisa. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa keen jajadha. Warri saba jajachuuf uumamtan ilillee galata itti dabalaa goofticha jajadha. Waaqessinaa. Harki dabala. Harka walitti buusaa. Ashu! Jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa keen jajadha. Ani si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa hin dhagaamu, hin dhagaamu mee. Ani si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa keen jajadha. Ani si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa keen jajadha. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keessa fuudha kana narra jiru. Si waaqessa, abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Si waaqessa. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keessa fuudha kana narra jiru. Si waaqessa, abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keessa fuudha kana narra jiru. Si waaqessa, abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka dabali dabali mee, guddaan akka keen jiru, guddaan ilileetti dabala, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka hin dhagaamu, hin dhagaamu, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, sup, guddaan akka, hey, guddaan akka hin dhagaamu, hin dhagaamu ka, guddaan akka keen jiru, guddaan ashu, guddaan akka keen jiru, guddaan ay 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 ay, guddaan akka keen jiru, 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 guddaan maaloon akka keettanii hin dhagaamu. Maal jettanii? Anammas, anammayyuu, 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 anammayyuu naan taane. Guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru. Yeroo hundumaa kibbee maaltu dhiba yoo jettanii, amma namoota ala kana namumti shan, namni shan baaluma wayii cabsatee innaa ka'ee jedha. Asii garuu maaloo lutaalii maaloo hamma hin jedhutti guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru. Laasheen kunillee cececececettu kunillee. Mee guddummaamti isaa kan sii galee qofti jedhe. Ani kanaafin si dhaabe malee naa ooyisii miti, akka sii galee dubbattu barbaadeetani. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keef safuudha kan anarra jiru. Warri araara isaa keessa jirtan hime. Si waaqessa, abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keef safuudha kan anarra jiru. Mee dabalaame. Si waaqessa, abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen socho'i, sirraa socho'a. Itti dabalikaa. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka dabali dabalikaa. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka itti dabali galata. Guddaan akka keen jiru. Guddaan akka keen jiru. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keessa fuudha kan. Si waaqessa, abbaa koo, guddaan akka keen jiru. Si waaqessa, abbaa koo, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru. Dabali, dabali, dabali! Guddaan akka keen jiru. Hey, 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 hey! Guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka hin jiru, jiru be, guddaan akka keen jiru, guddaan. Hin jiru, guddaan akka Yesuus hin jiru. Guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, hey! Guddaan akka keen jiru. Hin jiru, hin jiru, hin jiru, hin jiru be. Hey! Ashuu galata! Kamimeen qabni isaa isa kamii kan bira darbamu, gargaaraan akka keessattuu gonkumaan argamu, eessarraa jalqabeen eessatti kan kee xumurriisa, fagootiin na fiddee, waa'een kee na ajaa'ibsiisa, na raajeffachiisa. Guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka si, guddaan akka keen jiru jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan, dabari, dabari, dabari ka, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan ililee galase dabalaa. Ani si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo, maqaa keen jajadha. Ani si jajachuufan uumame. Si jajachuufan uumame, sin galateeffadha. Abbaa koo, fayyisaa koo. Olmaan kee danuudha kan mana koo jiru, baay'ina araara keessa fuudha kana narra jiru. Si waaqessa, abbaa olmaa koo, guddaan akka keen jiru. Si waaqessa, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka hin jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru, guddaan akka keen jiru. Guddaadha, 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 Yesuus guddaadha. Guddaadha, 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 guddaadha. Guddaan akka keen jiru, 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 guddaan akka keen jiru. Dabalaa bulaa galanni koo gadi irra tuma tuma, gadi irra tuma tuma, isa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarse. Dabalaa bulaa gadi irra tuma tuma, gadi irra tuma tuma, isa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarse, galata isaanima. Isa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarse, galata, isa bu'aa ba'ii baay'ee keessa na dabarse, galata, isa bu'aa ba'ii baay'ee. Itti dabali galata. Akkasuma miti, dhaabadhee isa faarfachuun koo baay'ee na adamsi, karaa hambisuuf diinni koo. Dhaabii koo jabeesse, jabeesse, moo'ichaan isa na ceesise, maqaan isaa ulfaatu haa ulfaatu, mee diina koo afaan qabachiise. Diina koo afaan qaabachiise, diina koo afaan qabachiise, diina koo afaan qabachiise, diina koo afaan qabachiise. Aboo Waaqa kiyyaa galatoomi malee maal jennaree. Atoo guddaa keenya galatoomi malee maal jennaree. Sagalee dabalaa. Atoo oolchaa keenya galatoomi malee maal jennaree. Galatoom galatoomi malee, galatoom galatoomi malee. Yesuusee maal siin jenna? Galatoomi. Abeet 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 abeet. Maal siin jennaree Waaqa waaqotaa maqaan kee gooftaa gooftotaa abbaa nama hundaa Waaqa waaqotaa abbaa nama hundaa maqaan kee, maqaan kee gaara galaataa irratti maqaan kee, maqaan kee, maqaan kee gaara Siyoonii irratti maqaan kee Waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa abbaa nama hundaa Waaqa waaqotaa maqaan kee, maqaan kee gaara galaataa irratti maqaan kee, maqaan kee, maqaan kee gaara Xiyoonii irratti maqaan kee. Ilillee dabali galataa. Fami jedhee kamanniisa gaarummaa tanaaf qabdu, gaarummaa tanaaf qabdu, gaarummaa tanaaf qabdu. Fami jedhee kamanniisa kabajaa tanaaf qabdu, ulfinaa tanaaf qabdu, gaarummaa tanaaf qabdu. Kamiin jedhee kamanniisa jaalalaa tanaaf qabdu, ulfinaa tanaaf qabdu, gaarummaa tanaaf qabdu. Walitti qabanii galata siif galcha, situ gamnarraa godhee bubbicha. Yoo mana nyaate reena si galaanni oolcha kootiifa ta'uu malee. Alkabaree wedduu haraay gaarummaan isaan galata isaan maal kabaree yoo shubbise wedduu haaraa yoon weddise gaarummaan isaan irra darba galata isaan lallaba, galata isaan lallaba, galata isaan lallaba, galata isaan. Abeet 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 abeet. Isi gadi qabi galata ilileetu dabalika. Gooftaan dubbii galagalcheera, diina kootti dalga galeera. Gooftaan dubbii galagalcheera, diina kootti dalga galeera. Aareseera, harkaaree kan diina karoora lafa lixa. Anis galata dhiyeesseera, aareseera, seenaa koo tolcheera. Harkaaree kan diina karoora lafa lixa. Anis galata dhiyeesseera. Kamiin jedhee kamanniisa jaalalaa tanaaf qabdu, jaalalaa tanaaf qabdu, jaalalaa tanaaf qabdu. Kamiin jedhee kamanniisa kabajaa tanaaf qabdu, ulfinaa tanaaf qabdu, gaarummaa tanaaf qabdu. Walitti qabanii galata siif galcha, situ gamnarraa godhee bubbicha. Yoo mana nyaate reena si galaanni oolcha kootiifa ta'uu malee ulfiin maal kabaree weedduu haaraa gaarummaa isaa galata isaa maal kabaree yoo shubbise weedduu haaraa yoo weeddise gaarummaa isaa galata isaa lallaba, galata isaa lallaba, galata isaa lallaba, galata isaa lallaba, galata isaa galata. Galatasaa lallabaa, galatasaa hitu nama galatasaa, galatasaa lallabaa, galatasaa, galatasaa. Kamiin jedhee kamanniisa. Walitti qabeeni galata siif galcha. Situ gamnarraa godhe bubbicha. Yoo mana nyaatiree na raasee galaanni. Olcha kootiif haa ta'u malee ulfinni. Inni irraa fi akkas jedhame. Maal qabaree yoo shubbise, weedduu haaraa yoon weeddise, gaarummaan saanarra darbu galata saana lallabaa. Ilillee dabalaamee goofticha eebbisa. Dabalaatti dabalaa eebbisaa jajadhaa. Harka keessan as diriirsaa. Eenoo keenya eebbisaa. Waaqayyo si haa eebbisu jedhaa eebbisaa. Dabalaa kaa. Isinuma kana Waaqayyo isin haa eebbisu. Isin saba kabajaati. Harka mirgaa ol kaasadhu. An nama kabajamaadha jedhi. Gatiin kee gatii bishaanii miti. Gatiin kee gatii dhiigaati. Ati nama kabajamaadha. Galata guddaa gooftaaf. Ilileetti dabalaa. Ulfaadhaa kabaja argadhaa nooraa.